Kijibsiise duuba. Allaziina min qablihim, warreen duuba isaanin duratti ta'e ni kijibsiise jechuudha. Warreen kuffaara Makkaa duratti ta'e duuba, kuffaarri uumama maadiyaa suni haayya ni kijibsiisan je'iyaayi. Eessarraa eegalte jenne? Qoomi Nuuhirraayi, Aadin, Samuudin, qoomi Luuxin, asaabil eekati, asaabul rassii fi qoomi Fir'aawna achuma dhuftu bareechite. Haaya, Nabi Iisa illeen gamana as lufi yoo jette nima dandeessa. Akkasani duuba waliin geenye yaa'ee. Fakayfa kaana. Fakayfa kaana duuba haaluma kam ta'e duuba. Nakiiri. Nakiiri jennaani, nakiiri jechuun asliin isaa maal jenne? Kalee irra oollee mire? Aaya, atin itizaaranaa bilkasrati jenne. Haayya, inkaaruun kiyya illeen meeqam ta'e yaa'i. Ani isaan irratti inkaaruun kiyya jetteen, dubbiin kun sirrii miti jee hogguun dura dhaabbadhu jetteen, akkamii ta'ee dubbiin akkamii ta'ee duuba yaa'i. Bareechite nu odeessite orma Nuuhi. Orma Nuuhi qarqiin eegalla. Tartiiba tartiiban dubbiin akka gootee ni beeyna akka kana. Awalam yaroo. Haaya, atfun alaa mahzuufin jenna. Haaya, kaayyuma isaatu lisaanni arabii kanuma jenne. Haa, hamzaan istifhaam wal wal iqbaala muqaddamin hima jira. Agafaluu jechuudha. Sajaratti ni dagatanii duuba. Awalam yaroo achirraa qabda. Awalam yaraw. Sa isaan hin laallee duuba. Ila xayri. Ila xayri jechuun jam'u xaa'irin ka jennu sani. Gara bararootaa laallee jennaani, gara waan bararuun laallee, gara simbirroota fi allaattotaa jetteen, gara waan bararuun laallee yaa'ee. Fawqahum. Fawqahum jechuun gubbaa isaanitti haala taaniini, gubbaa isaanitti haala taaniin yaa'i. Takka gubbaa isaanitti jenneetuma yoo rarraafne numa ta'a hin laallee tan. Gubbaa isaanitti hin laallee jennaan, takka gubbaa isaanitti haala taaniin hin laallee. Saaffaatin. Saaffaatin jennaani guflawwan isaanii hayyee dhibtuu haala taaten duuba, guflawwan isaanii dhibtuu haala taaten yaa'i. Goflaa saffii godhuun gaa hawaa keessatti jawwii tanaan keessatti hogguu barartu kana bal'isuudha. Goflawwan isaanii dhibtuu haala taateen yaa'i, bal'iftuu jechuudha. Wayaqbidna. Wayaqbidna jennaani kaa walitti jennaani haayee qaban haala taaniin hin malle yaa'i. Kaa walitti qaban jennaani haala taaniin yaa'i. Hogguu garii ka ifitti maxxansan jennaan haala taaniin goflawwan san yaa'i. Hogguu garii ni bal'isan jennaani hogguu garii ifitti as maxxansitee ittiin achi boodan akkana gootee deemti gaa'i. Ilaalanii dubbii tana yeroo duuba dandeettii teenya fi tokkummaa keenya beekee namni silaan akkatti ni qaceelaa mire? Tunuu waan nama qaceelchuu mire? Haaya, duuba gartanii gaariidha ka ifitti jechuudha. Haaya, maxxansan haala tanii jechuudha. Maa yumsikuhunna. Walitti jechuudha qaban haala tanii, ka ifitti maxxansan haala tanii jechuudha, qabdii godhan. Qabdii kan ammaa saaffaatii sani ala fi'ilaa je'a. Haaya, saaffaatuma irratti axxafta. Ka duraa san jechuudha ismi godhe kana duuba fi'ilii maaliif godhe yoo jenne, haaya, gofla akkasitti as qaqqabuu saniitu hedduu iddeddeebi'a. Tajadduda qaba. Tanaaf fi'ilii mudaari'a godhee achirratti axxafee fide akkasatti maa yumsikuhunna. Maa yumsikuhunna. Akkasani dubbiin yaa'i. Qabidaati wanni jedhuudha beeksanii figaa'i. Balaaqichi tajaddudadha. Taaratan bada taaratanii qabdiin kun. Haaya, basxiin aslumaa mire, jidduudhaan akkas godhaa mire, irratti ifin gargaaraa mire, keessattuu risaan fa'an hogguun ifi qabdi'ee dhaabbatee akkas godhu jira san. Hayyee, akkasanitti dubaya haalatti gaa barariinsaa malellee haalatti barariinsaa kan ta'initti illee wanni akkasii sun argamti jenne hogguu dhaabbatus risaa fa'a argaa jirra. Maa yumsikuhunna. Isa waan qabu ittiin, isa waan qabu yaa'ee. Illa arrahmaanu. Isa waan qabu jennaan, isa waan qabu yaa'ee. Isa waan qabu ittiin, isa waan qabu yaa'ee. Isin hafa yoo goote takka haala isaan hin qabneen jennaan, haala isaan hin qabneen yaa'ee. Illa. Illa rahmaanu. Illa arrahmaan. Rahmaanii malee jennaan haala isaan hin qabneyyaayi. Rahmaan malee jennaan faayidaa bizinaa san irraa dhufa jaa jirani. Hogguu haala goone duuba haalattiini. Nafakaan sinaafu isa waan qabu goone sinaafuma goone. Kuni duuba ka maalummaa dandeettii Khaaliqa keenyaati. Isaan waan qabu jennaani takka haala isaan hin qabneen jennaani jawwii keessatti jennaani illa rahmaanu rahmaan malee. Haalattii tamii baan haalattii qabdii sanitti illee jennaani haalattii angarte ammaan tana haayee saaffaatiin taatu sanitti illee goona. Akkasani dubbiini yaayi. Innahu. Akkasani dubbiini geeyyayi. Innahu. Innahu. Innahu duuba Allaha duuba. Bikulli shay'in. Cufa wahayyuutu duuba. Basiirun. Argaadha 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 yaayi. Haya. Amman haadha alladhii. Gaariin akkana naa goota ittiin ammaan dura horii san isi dabarsine natti fakkaata ittiin istifham istifham taqriiba tawbiiqaa ittiin daandawaan sagaliin qabatee akka deemu ittiin kun taqriiba fi tawbiiqa inkaarin sii tawbiiqina taqrii jenne akkasii isa sani jenneeti jechuu laalla saylan keessaa haaya asliin gaa. Am, man jechuutu ammanii ta'e jennee dabarsine. Haaya, samee, lakkii, hayyee eenyumaatu jennaani. Hayyee saammanitti dhufeeya. Samee, haaya amiisaniitu jechuudha bibaliif wal istifaamii ta'a. Hayyee lakkii, samee, hayyee eenyumaatu jetteen mani amman bira dhufee eenyumaatu yaayii. Alaa idgaami miimi am fi miimi man jedhaa jira. Akka sanitti seena. Haayee salakkii haayee duuba jechuudha. Sa duuba lakkii haayi eenyumaatu jetteeni haayee sa eenyuma jetteen sa eenyuma yaayi. Haazaa inni kun eenyuma mani mubtadaa gooteetuma haazaa. Mani egaa ma'anaa lama qabdi jenneeti balii fi Balii munqaxi'aa jechuudha. Saniifi jechuun hamza istifaama jenneemi. Aaya samee lakki samee lakki eenyu eenyu duuba haaza. Haadhaa. Inni kun eenyuma inni kun eenyuma yaayi inni kun eenyuma duuba yaayi ni himaa jarane duuba yaayi kuni hoo eenyu hajuu tokko dhageenya. Haayyeessa inni kun eenyuma jetteen isa eenyuma yaayee. Gafataa jira Alladhii. Hayyee sa inni kun jetteen mani mubtadaa goote hazaa kabareessiteetum sa inni kun eenyuma duuba. Alladhii. Alladhii inni sunu duuba. Huwa. Huwa inni suni duuba. Jundun lakum. Jundun lakum jennaani ka isinii gargaarsa ta'e suni jetteeni mee inni suni jetteeni ka isinii gargaarsa ta'e suni jetteeni mee inni suni jetteeni eenyuma yaa'ii. Yansurukum. Akkana dubbii kana goota yaa'ii. Yansurukum. Yansurukum. Gaariidha. Gaari alladhii kana silaa siiti wajjiin walumaan sifa goona duuba. Akkasanitti ka isinii tumse sun eenyumee yaayi. Hayyee inni sun mee eenyuma jennaani. Hayyee ka isinii gargaarsa duuba ta'e suni eenyuma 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 yaayi. Haayya keessatti. Huwa jundun lakum jennaan za'amii keessan keessatti jenna. Eenyuma inni suni mee isa san baasaa duuba ana yoon ta'in jechuu isaati yaayya. Yansurukum yansurukum. Mawsuuli silaa isaatii wajjin sifa isma ishaaraa ta'a qaayidaa isaa. Yansurukum. Yansurukum. Inni sun ka isinii tumsu duuba inni suni ka isinii tumsu takkaa'uu rakkoo takkarraa ka isin dhoorgaa ta'e suni. Eenyuma duuba inni sun yaa'ii. Haay yansuruuna hin jenne juddiin duraan sila dira dabre nakiraa ta'ee istifhaama keessa dabre sila umuuma qabaa mire haaya maal laale jechuma jundii kanaa mufrada hogguu jedhamu kana laale. Ka isinii tumsu ka isin dhoorgus eenyuma yaayi. Min duuni rahmaani. Min duuni rahmaanitti faayilaan surii keessatti jiruutu jundii deebi'a. Min duuni rahmaanitti rahmaanii asitti haala ta'een jennaan rahmaanii asitti haala ta'eeni inni suni jundiin sun rahmaanii asitti haala ta'een yaayi. Inni tokko kan inni lamaanii oo. Min duuni rahmaani yansurukumatti rarraafna. Min duuni rahmaanitti rahmaani asitti ka isinii tumsu eenyuma yaayi. Inni sadaffaa hoo? Haaya nasra min duuni rahmaani ja'a. Nasran tumsa jennaan min duuni rahmaani rahmaani asitti ta'eennaani ka isinii tumsu sunitti junduni isinii tumsu suni. Inni suni ismin ishaaran asitti tahqiira jedhanii takka dhageesse. Haaya wanni darreen sun la kaaliqan ta'in sanii haaya darreen haqiiqittiin sun eenyu baasaa beeksisa ishii san baasaa. Inil kaafiruuna Kaafiruuna. Akkasi balaagaan isaa dubbiin akkatti seenama yaa'i. Min duuni rahmaani takka rahmaan biraachi daban gartee ammaan tana jechuu ragaa ammaan tana. Dabraa haala ta'een jennaan eenyuma isa asitti jennee deemnu maanaa taataan seenaa jirra mine akkatti inni seenama. Inil kaafiruuna. Inil kaafiruuna. Inil kaafiruuna sadeen saniin dhufte gaamma baane asii kaafirtoonni waan ta'aniif. Illaa fi guruurin. Ayyee. Gaariidha jenneen kaafirtoonni waan taaneettiin illaa fi guruurin. Illaa fi guruurin. Daguu keessatti malee waan taane yaayi. Daguu keessatti malee waan taane yaayi. Daguu keessatti malee waan taane yaayi. Guruurin ka masdaraa sanii haruu nakira godhe ni nawwane maal jedha. Illaa fi guruurin jechuudha. Hayyee daguu guddaa ta'e keessatti malee waan taane yaayi. Garamii daguun dhufte gara sheexaanatii dhufte kana malee hoo maalin isaan dage mee olin dhagatti nuriin arran fiinnu. Arran fiinnu daguu jirra guurummaa jirra bakka biraatitti hin argannu. Hayyee mee akkamitti dageettiin aaliyaa isaanii tanaatu ettiin isaan fayyada. Isaan darara kan jedhuufi jala deddeemti yaa'i. Kanaa mire wanni baadhatanii maa? Haaya namni waan takka gartee faayidaa fudhataa mire kasaaraa wayii godhata akka yaada isaaniiti. Haaya ammoo akkatti qabeeti eenyu jedhe haaya haqiirratti isa malee homaa hin jiru jeeni akkasani dubbii yaa'ii haa. Amman haadhaa. Amman haadhaa. Deebisen mallee samee lakkii jennaani samee lakkii jennaani mee eenyumaa mee eenyuma jennaani haadhaa inni kuni jennaani mee eenyumaa inni kun eenyuma yaa'ii. Alladhii. Alladhii inni sunu duuba. Yarzuqukum. Ka isin nyaachisu sun mee eenyuma yaa'ii. Mee eenyumaatu jennaan inni kun ka isin nyaachisu kun jetteen mee eenyuma saamee isa kanaatu duuba isin nyaachisa mokkamii hayyee kama duraa irra bareeda akkasani duuba ka isin nyaachisu mee eenyuma salakkii mee inni kun eenyuma alladhii inni sun yarzuqukum ka isin nyaachisu sun eenyuma In amsaka. In amsaka. Rahmaani yoo qabate jennaan Rahmaani yoo qabate yaa'ee ramni tokkuma ka duraa sanii ni gaayi. Rizqahu. Iddoon jala sii godhe reefuun tana yaayi. Rahmaani yoo qabate jetteen rizqahu rizqii isaa yoo qabate nyaata isaa yaayi. Haya. Ballajjuu. Ballajjuu. Hayyee lakkii jennaani ni dawwamanii jarattiin jennaani ni dawwamanii ni dawwamanii duuba wayi waan kana itti dhaga'amaa duuba guukatti haasam kana wayi itti dhaga'ama ittiin dhaga'amu dubbiin ta biraati kubrummaani deddeemaa jira fakkaatti lakkee isaan ni dawwaman yaa'ii. Fi cutuwwin. Fi cutuwwin jennaan boona fi takkaa'uu isaa baaba'uu fi jennaan boona fi akarraa boonuu fi jennaan isaa baaba'uu keessatti boona fi isaa baaba'uu keessatti akarraa boonuu fi isaa baaba'uu keessatti. Keessatti. Wanufuurin. Wanufuurin jechuudha jeeyyaay. Haayee haqarraa beeka keessatti duuba dawwamayyaay. Haqarraa dheessuu keessatti ittiin dawwamayyaay. Waa gadi lallaaltu duuba yaayi. Dubbiin akkamii akkasii yaayi. وجاءه شرط مزيد الدلال ما قبله عليه إن أمسك رزقه فمن يرزقكم ها غير حسنتين إن سر أكوان جوتي أكسان ياي ها. أفمن يمشي. ياي سامي نمدي متياي. مكبا. Hayyee kana goona. Amma gaa istighfaaru malee wanni deemu kanaa sanurraa haftee garga. Mani mumtazima qaba. Saamee isa deemutu duuba yaa'ee. Mukibban. Mukibbaan jennaani gadi gombifamee jennaani gadi gombifamaa lateen jennaani gadi gombifamaa lateeni gadi qubaa lateeni. Hayyee saamee jechuudha duuba isa deemutu gadi gombifamaa lateeni dhaga'u gadi qofaa lateeni alaa wajhii. Alaa wajhihi. Fuula isarratti jennaan fuula isarratti yaa'ee. Ahadaa. Sa isa saniitu jennaan aadaa irra qaceelaadha moo. Amman yamshii. Isa kana ahadaa kana akka barataa fi takka dhageessee manii sadi. Akkasanii duuba ammaan tana gaariidha manii mawsuuluma gaa'ee. Ahadaa irra qajeelaadha moo yaa'ee. Amma yamshii samii lakkii nama deemutu duuba irra qajeelaadha yaa'ee. Sawiyyan. Sawiyyan. Diriiraa ala ta'een jennaan ol diriiraa ala ta'e yaa'ee. Nama deemutu ittiin irra qajeelaadha muukkamee. Alaa siraaxin mustaqiimin. Karaa duuba qajeelaa ta'e irratti yaa'ee. Karaa qajeelaa ta'e irratti ittiin karaa qajeelaa ta'e irratti ol diriiraa haala ta'een saamee lakkii nama deemutu irra qajeelaadha moo duuba kan fuula irratti gadi qofee gadi hin gombifame deemutu irra jennaan qajeelaadha mee murteessaa isin murteessisiisaa. Inni siraaxal mustaqiimitti sawiyyii ta'ee deemu nama toohidaati. Inni kun mushrika. Haaya duuba haalli isaanii mee maal fakkaata fi booddeen isaanii nama akkasitti deemu san boodinni kufaafaa kufee akka malee ta'ee laqaaqamee du'uu fa'aa malaa mire. Haaya mee akkatti ilaalaa ja'a jira ba. Akkasani dubbiin yaayii. Qul. Gaariidha dubbiin ka akkanaati duuba yaayii. Laali manii boodaa tanaafi wa khabaru man maazuuni dalalati khabari mani uulaa gaaridha aleeyhi ja'a jira wa huwa ahadaa aleeyhi jedha inni kun sirrii miti jenneeti qabna maalifi maniin boodaa kuni manuma duraa sanirratti mubtadaa ta'uudhaan axafamee mire axul mufrad alal mufrad nima jenna khabarri ahaduma san tahaa fi ahadaa jechuma san taha. Akkatti haa galu jedhaa jira. Akkasini dubbiini. Qul. Namni gadi hin garre ijoolleen tuni haaya gadi gombifamtee si harka kanaan akka bineensatti gadi akkatti deemtisa. Ammaloo masala kaafiraati. Akkasani wanahshuruhum yawmal qiyaamati alaa wujuuhihim jaa guyyaa qiyaamallee dubbiin akkanuma yaa Israa keessatti lakkoofsa 97 irratti yaa Qul. Qul. Jedhi yaa Muhammadu. Huwa. Huwa inni duuba. Alladhii. Allaha alladhii isa san yaa'i. Ansha'akum. Ka isin uume sani duuba. Waja'ala lakum. Akkasii ka isin uume sanii jiittuu dhiisi yaa'i. Ajaja jira bara. Itti himee himi ittiin fudhatullee haa dhabanii homaayi birumaan gahi jennaan akka uzriin arganne yaayi waja'ala. Waja'ala lakum. Waja'ala ka godhe sani duuba. Lakum. Lakum isinii ka godhe sani. As-sam'a. La akka jalaa taate lahumii jalaa taate ah. Waja'ala ka godhe sani duuba lakum ka isinii godhe sani. As-sam'a. Dhagayaa ka isinii godhe sani duuba. Wal absaara. Ka isa waa dhageessanii ka isa waa dhageessan yaa'ee. Namni mobaayilii tokko bitatee waa hedduu itti bitataa misa. Way akkatti qafoo kan akkatti dalageen dhiifne jechuun jaa. Hawayin dhagaan illee ittiin godhee jaa. Wal absaara. والأبصار. Ijjeen illee ka isinii godhe san akkatti isin hin dhiifne. والأفئدة. Amma isa kana ni jamma isa duraa jechuun mufrada godhe. Haa inni duraa suni masdara waan ta'eef kuresolayniidha. Masdarri kun haala masdariyyummaa isa irratti gaa hin jamma'amu jenne haala noo'ii godhu irratti jamma'ama malee. Isuma saniitu gaa qaliilii fi kasiir irratti dubbatama jenne. وقد قدمنا بيان هذا في مواضع من زيادة مع زيادة في البيان ياي أران جبت أمي قرآن قد بيجاجر ياي والأفئدة. والأفئدة. Onnoowwan illee kan isinii godhe saniitiin onnoowwan illee kan isinii godhe sani afidaatiin quluba tokkuma goona warri garii jechuudha yaa'i qolola isii tokko warraanii goona jiru jira inni sun sirrii miti jennee haasofna. Hadiisa keessatti illee rasuula hadiisa yaa keessatti seenee jira qaba asuma Bukaari Muslimis qaqqabani aya akkasitti dabarra haa. قليلا ما تشكرون. قليلا ما تشكرون الدين أي akkasima masdariyaa goote shukrii godhuun keessan qaliiluma jetteeti faa'iluma goota shukrii godhuun keessan qaliiluma yaa'ii. Inni tokko isa kana isa kanaan hedduun arrabanillee naadiri tokko tokko itti bu'a malee. Mee hedduu wanni arrabanii homaa zaa'idaa gooneetuma tawkiidiyyumaa gooneetuma qaliilan maa tashkuruuna zamanan qaliilan oo shukran qaliilaniidha. Shukrii qaliila ta'e takka yeruma waa xiqqishoo ta'e tashkuruun. تشكرون. Isin shukrii gootan duuba yaa'ii. كل. Inumaa qillaan kuni duuba inumaan gootan illee numataa jaayyaayi. Kafirtoota garii hogguu laalan duuba garii garii hogguu laalle malee yaa'ii. كل. Yookaan qaama kitaaba kana keessatti jiru nutis keessuma jirraa mire. Gaarii qaama keenya keessa jiru faa godhe malee kunilleen amma guyyaa shukrii jaan guyyaa faarfannaa jaan gara darsaan sa'a 8 dhuftiin isa irra guddoon ise. Warra gariitu bara hadi guutee si gizeedhaan dhufee masiida keessa ta'a. Nu bannee to'ansa. Inni miskiina wa guyyaa san guyyaa amantatti dalaynaa san akkama oofne ilma taquluu maala tafaaluunaa mire kanarratti gurmaana. قل. قل يا محمد دوبا يا هو. هو الله دوبا. الذي. الذي سسني دوبا. ذرأكم. خيسن أومي سنيتين إسا إسن أومي سنياي. في الأرض. إسا إسن أومي سني دوبا إسا إسن أومي سنياي. في الأرض. ما تكما جنة إسا إسن الدمي سسني دوبا إسا إسن فجاس سني دوبا وقوعين انتين وقولي فياي akkatti dhufa jennee illee ni haasofne tafsiira hedduu qaba. Haaya akka kana bareeda. في الأرض. Dachii keessatti ka isin uumisanii ka isin heddummeesse isin facaasisanii gamana deemtun numa garta duuba gamana deemtun numa garta yaayi oggoo garii shamarrattii takka gamana deema duuba oggoo garii duuba jechuudha hajjataa deema oggoo garii gurbaa yeroo tokko deema duuba oggoo garii xixiqqishoo deema oggoo garii manguddoota deema duuba mee hogguu deemtu waa laali yaayi biyyattii misoomse moo misoomse kaakiraa kana misoomsa gaari. وإليه. الدنيا ومتاعته نوبة هايا. وإليه. غاري غراي هاي خشوب مسندا خطي خطي وفايدة أم حواسا أبو جدو ها. وإليه. في أبو جدو وإليه وإليه غرم إساق قفت دوبا. تحشرون. تحشرون جتشو عشرين كنوكو إلى فكنا جنة garuma isaa qofatti jennaan wali qabamtayyaa hojjenne suma dandeenya garuma isaa qofatti jennaan oofamtayyaa isaa babii jazaaf jechuudha oofamtaniin suniin hafu duuba suniin hafu yaayii. ويقولون. Sun ilaahiyyummaa kanaa haqiyyummaa irraa deemsisa jedhanii yoo kaafu taate balbilaashii qaba gartee laffee laffee taagaayii hedduu haasaa ture. Hedduudha dubbataa ture yaa'i hikmaa isaa yaa'i. ويقولون. Hikmaa sheekhana. Wayaquuluuna duuba ni jedhan duuba. متى هذا الوعد؟ Baay'lamummaan kun yoomi? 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 Baay'lamni baasii suni duuba yoomi? Yoom kaafamna? Yoom kaafamna yaa'i? Yeroo cufa numa kaafamtan numa dubbattan. Hadiisa fi Qur'aanan numa dubbattan. Yoomi inni sun yoomi yaa'i? إن كنتم ذلك من الحشر والقيامة والنار والعذاب افتنوبا haa yoomi inni sun takkaa gartanii fatiin ergama Allaha tumsamuu fi olaantummaan amantaa islaaminaa aaqibaan bareedduun mu'mintoota fi kan jedhamu sun yoomi hanguma xiqqaatti turuu ta'uu barbaadan isa addunyaa keessatti illee akhiraa keessatti illee dubbiin kaanaa gama akhiraatis kanaa jira in kuntum saadiqiin. إن كنتم صادقين. Isin yoo taatan jennaani hayyee kan dhugaa dubbattan yoo taatan jennaan isin kan dhugaa dubbattan yoo taatan eenyu wajji wali qaban duuba Nabi Muhammadin wajjiin yaa'i haaya hordoftoota isaa mu'mintoota jiraa mire yoo ka dhugaa dubbattan taatan jechuudha. في الإنذار به jaa isaan nama sodaachisuu keessatti والترغيب عنه dha ترهيب عنه isarraa sodaachisuu keessatti akkasanii yoomuma yoomuma yaa'i jawaabni qasama sharxiidha. Jawaabni sharxiidha maal ta'a? أخبرونا jechuu ta'a. Bii isa nu odeessu oo فبينوه لنا jechu nu ibsaa jechuu ta'a. Kuni maaliif jedhan? Silaa yaqiina godhanneeti carraaqanna jechuuf deeman moo hanjamaaf deeman? Hanjamaaf deeman dubbiin bakka hin qabduuf deeman yaa'i. قل. Haaya. قل. Jedhi yaa Muhammadoo jettiin yaa Muhammadoo mee jedhi yaa'i. إنما العلم. Bar beekumsi jennaan bar beekumsi baasii guyyaa qiyaamaa sanii ittiin baay'ilama mawcuuda sani baana duuba bar beekumsi ittiin عند الله. عند الله. Allah biratti jira duuba Allah biratti jira yaa'i. وإن. Allah biratti jiraani yeroo isaa beeku Allahatu yaa haa ilmii saniin kophaa bahee mire inni biraa tokkollee wayi beekaaree asuma dhiyaatuu fi mallattoota adda addaatii fi aanatti qiyaaman aantii fi ana ambistu ana wasaatu kaateen yoo jenne guyyaa jum'aa yoo jennes wayi beekumsa kennaare haaya قل إنما علمها عند الله jee suuraa Arab lakkoofsa 187 irratti akkasanii dubbiin yaa'ee. وإنما أنا. Gaariidha. وإنما أنا ani duuba yaa'i baraanii baraanii jettiin baraanii yaa'i. نذير مبين. Dinniina zaahiraati baraanii dinniina zaahiraati yaa'i baraanii dinniina zaahiraati yaa'i baraaniin kun dinniina zaahiraati yaa'i baraanii dinniina zaahiraati yaa'i. Akkana jechuun dinniina dinniinuun isaa dirree taa'u dhokatiinsa hin qabne jechuudha. Kana aaqibaa kufummaa keessanii isinii himuu fi waa'ee guyyaa qiyaamaa kanallee isin sodaachisu gaariidha. Waan Allah ibsi jee itti na ajaje isinii ibsu kana malee ani rasuula kanaati malee ogguu garaa silaan amma dubbii tanaatu dubbii baasiitii wal qabatee jee malee silaan tabshiirillee numa jiraa mire. Haaya har'a bakka tanaaf irraa dhiisa ani waan san isaanii himiif jedhanii wanni ani isaan kallafame keessa jiru jechuudha isinitti geessu keessa beeku qiyaamaa. فلما Hin jiru narratti. رأوه. Dirqama kiyya ani waan irratti jiru raawwadheetin jira. Jiitti mi maal taate? Haasi naannessuu kana dhaabani. Kana gaafii junanaa jee olii jedhee akka waan ati irraa gaggaafattee irraa keessa beektutti si gaafatan jaa. Haaya. Naafi atilleen tokkuma hin jenne gaafa waan jibriin haa gaafataa fi gaafatamaanis kana keessatti. فلما. Waa'ee mallattoo isii abinni an amaaraati haa jeen ifirraa waan jiru akkasanii yaayya. فلما رأوه. فلما رأوه ittiin hogguma argani huu azaaba san hogguma argani ittiin azaaba san hogguma argan duuba. Azaaba san hogguma argan jennaani, azaaba san hogguma argan jennaani, azaaba kam yaaniiru kaa baay'ilama godhame sani, kaa reefun tana jennu kana, mataa zal wa'adu ka jedhan kana, azaaba baay'ilama godhamaa ta'e san hogguma argan yaa'ee. Zulfatan. Zulfatan jennaani, isiin sun dhiyaattu haala taaten jennaani. Isiin sun dhiyaattu haala taaten jennaani. Masdaraf jechuu ismul faa'il, maana ismul faa'ilii goonee yaa Muzdalifan. Isiin sun dhiyaattu haala taaten jennaani. Hogguma argan jennaani. Dhiyaata haala ta'een jennaani. Hogguma argan dhiyaattu haala taaten jennaani. Hogguma argan yaa'i. Maalirraa haalli dhufe hogguu jama fu'uluma kanarraa falammaa ra'oohu kana asumarraa jedha. Haaya, inni tokko immoo zaa zulfatin jenna. Haaya, maaliifi bitadiiri mudaaf hin goone. Saahibattii jechuun dhiheenya gaarii haala taateen hogguma argani jechuudha duuba. Akkasani duuba yaa'i kun guyyaa qiyaamati yaa'i warri guyyaa mujaahid kan guyyaa lola badriif jaa sanii miti dubbiin gartee gamas deebi'a jenne reefun tanas warri fatii fi nasrii faa kaasu adduma kaasan malee amma achirraa qabna. Achirraa qabna duuba jennaani kan qiyaamaa kanarraa qabna yaa'iha. Sii'at. Sii'at duuba ni hammeeffamte jennaani. Ni hammeeffamte jennaani. Ni jijjiiramteeti hammeeffamte yaa'ee. Wujuuhu alladhiina kafaruu. Fuula warreen kafree jennaani. Fuula warreen kafree yaa'ee. Ni hammeeffamte jennaani. Ni jijjiiramte jennaani. Fuula warreen kafree jennaani. Mee maaltu irra jira yaa'i? Yaadattii ni haqooyte duuba. Xinneenyii ni haqooyte jennaani. Hayyee ammallee fuula gurraachuma jenna. Fuulattii ni gurraachomte jennaani. Ijji duuba ija calaqqaa taateettiin akkasii akka ija bashoo duuba yaa'i. Zuqaa jennee dabarsine. Yooma tabyaddu wujuuh wa taswaddu wujuuh jenneeti waan amma gannaqe kana cufa amantaan haasaa ture. Akkasani duuba je'ee. Waqiila. Akka kana duuba je'ee. Haaya mee maal jessii ati jaarani hedduu akkatti qara'aa jira. Ishmaama wayii godhe warri kun. Hanaa fi Ibn Aamir fi Kisaa'ii fi kun ishmaama godhan jedhani asitti irratti. Haa ishmaama ni beeytaami. Akkasanii akka nama dammaa dumbatuu deemutti kennita. Isumaa tana hogguu jettu akkatti akka baatiriitti tichi qabdaa. Waqiila. Ammoo sanuma jettaa. Akkasii dubbiin akkasiiti duuba jarri sadeen akkasii karaayyaa'ee. Kun mallattoo haaya hidhumaan agarsiisanii akkas ta'a akkas jedhu. Wujuuhu alladhiina kafaruu. Waqiila. Gaariidha waqiila ni jedhame yaa'ee. Haadaa. Ni jedhame jennaani maaliifidha? Muhaqqaqii taanani maadii godhe malee ni ja'ama jechumaanidha sila. Ni jedhame jechuun ni jedhama yaa'ee. Haadhaa. Haadhaa inni kuni duuba. Alladhii. Alladhii isa sani duuba. Kuntum bihi. Kuntum isin kataatan duuba. Bihi. Isa sani duuba. Taddacuuna. Taddacuuna jennaani ayyee. Isa sani jennaani taddacuuna yaa'i. Ka barbaaddan ka taatanii jetteen kan barbaaddan ka taatan takkaa'uu kan jajjarbattan ka taatan jetteen hanjamaaf jecha yaa'i. Hanjamaaf jecha jennaan kan barbaaddattanii jennaani. Ajee duuba jajjarbattan ka taatan yaa'i. Kuni toobiqa fi takriyaaf isaanin jedhama. Akkasii isa sani dubbii yaa'i. Tafta'iluunatu du'aa irraa dhufe hogguu jennu kana goona. Tafta'iluu tanatu du'aa'ii ka je'amurraa fidhiin tadda'uuna du'aa irraa deema hogguu jedhe. Akka kana ta'a. Takkaa immoo akkasumatti itti deebiteetuma kama du'aa'ii san gaha. Kanii duuba jechuun ka gaabbitan ka taatanii ammallee o tatamannawna jenne wa tas'aluunallee jenne akkasii kan kadhattan ka taatanii afran kuni hogguu du'aa irraa deema jennu sani yaa'i. Mee da'awarraa fiduu? Da'awarraan fida. Da'awarraa haa fiduu mee amma. Haayyee waqiila. Akkatti heddummaata ka du'aa godha. Waqiila. Waqiila ni jedhama duuba. Haadhaa. Isa inni kun yaa'i. Alladhii. Alladhii isa sani duuba. Kuntum. Kuntum kami taatan sani duuba. Bihi. Bihi isa sani duuba. Taddacuuna. Ka himattan ka taatan jetteeni. Wahumaa isin jennaani. Adama isaa jennaani. Adaman goona gaayi. Dhabamiinsa isaa ka himattan taatan yaa'i. Wanni kanaan jiru hin jenne jenne. Eh? Homaan jira hin jenne. Kan adama isaa isin ka himattan taatan jechuudha. Laa ba'asa walaa hashra walaa jannata walaa naara inni kun hin jiru. Gama biraatiin Rabbana ajjil lanaa qixxanaa jedhan yoo innumaa dubbiin sun nu kataatu taate inuu taane. Allahumma in kaana haadha huwal haqqa min indika famxir aleyna hijaaratan mina samaa hin jenne yoo dhuguma dubbiin tun kataatu taate. Akka kana dubbiin bifa kanaan laalama. Ammallee maaltu jira? Yooni fi am ittakhadha inda rahmaani ahdaa jennee dabarsine san yoo akka Muhammad ji'u kana dubbiin taate aakhiraa sanillee nuutu isaanii ol kopheedhan seenne kopheen seenan. Amma kana isaan godhaati haaya kana haaya muxii kanaa fi amma jechuun aasii kana rabbii wal qixxeesse jechuu yaadan isa. Afaan muslimiina kal mujrimiina jee ganaa waan inni haasa'u ta'a. Yoo kitaabni ka jiraatu taate illee kitaaba natti as baasa jee rabbiin gara as bahu ta'a. Haasa'u isa kana. Kitaabni jiraatus hunoo kana ja'a natti as baasaa jaba. Ka darasan ka itti qaraatan yoo qabaatan yookaan kaanin afaaniin akkana godhatu osoo hin ta'in yoo jara kaartee waan gabbartan rabbii asitti gabbartan ka jettan taate jara natti as fida. Warri haasa'u dubbiin haa dhumattu. Maal gortii lafarraa harkifataa oolu. Akkatti dib lafatti nama godhuudha bar dubbiin gaa. Haaya waan jiru wallaalu. Adama isaa kaayimattan kataatan jechuu ta'a. Akkas ta'a. Wahuma isin haaya isa adama isaa dhabamiinsa isaa ka himattan taatanii sani inni kuni gaafa duraan jiru jettanii mire. Aaya duuba amma kijiba jedhanii ni mire. Haaya kun kijibaam kijibaa miti. Amma bakka keessa jirtan kun kijiba ibiddaan manni kun ibidda. Duuba maaliif akkana jettu? Gosa nutti fakkaatte gaafa. Afaan nu dhiisa. Qul. Dhiisu taate. Qul. Qul. Wanni akkasiin jirtu malee kalleen akkas jechuu hin dandayan duuba Khaaliqa keenya durallee dhaabbatuu hin dandayani kunoo dhandhamaa jechuudha waan isin gaafa dura ka kijibsiiftan taatanii kunoo isa kana dubbiin yaayya. Haaya. Qul. Qul yaa Muhammadoo. Ara'aytum. Mee naaf odeessaa jettee yoo gaafii dhiyeessite hoo? Mee naaf odeessaa jennaan mee naaf odeessaa yaa'ee jedhiin mee akkana Muhammadu ajajaa jiran. In ahlakani Allahu. Yoo Allah na balleesse jennaan yoo Allah na balleesse yoo Allah na balleesseetti yoo Allah na balleesse waman ma'iya. Waman ma'iya. Namoota na wajjin jirulleetti yoo ni fi balleesse yaa'ee. Akkana jechuun maali? Azaaba yoo na balleesse warreen nama waman ma'iya namoota na wajjin jirullee azaaba yoo balleesse. Akkasi takkaa'uu yoo na halaake jechuudha. Haa egaa Yuusuf halaakame jennee dabarsine isa? Eh? Dabarsine? Hayyee yoo na halaake Allah jechuun yoo na ajjeese duuba yoo na ajjeese yoo na ajjeese. Takkaawuu na halaake na ajjeese an bimawtin aw qatlin kana takkaa gartanii ammaan tana jechuun bi'azaabin haa yoo man ma'iya min almu'miniina illee yoonifi ajjeese duuba takkaawuu halaake. Aw rahimanaa. Ajjeese sanitti irra bareeda. Aw rahimanaa. Aw rahimanaa. Takkaawuu yoonifi rahmata nuu godheettiin hayyee. Qaaxaroo keenya booda nu aansuudhan jennaani takkaa'uu nu qixaaxuu dhabuudhan jennaani yoonii fi rahmata nu godhe duuba yaa'iin. Faman yujiirul kaafiriina. Mee dhiiroo wayiin isin gaafadha duuba faman yujiirul kaafiriina ittiin kaafirtoota eenyumaatu nagaya godhamee. Mee laal gaa. Yoo rahmata nu godheefi yoo gartee silaafu san gartee nama walitti eega jennee hedduu haasaa turee mire. Mutarabbisuure jenna. Ni mutarabbisuni. Haaya akkasani duuba kanin ani isinin jiru mee rahmata yoo nu godhes yoo rahmata nu godhuu baatee nu ajjeeses takkaa gartee nu balleessee jechuu azaaba nu balleesses faman yujiirul kaafiriina haaluma cufarrattu kaafirtoota eenyumaatu nagaya godhaa. Min cadaabin aliimin. Hayyee qixaaxa hedduu laalessaa ta'e irraa eenyumaatu nagaya godha? Qixaaxa hedduu laalessaa ta'e irraa eenyumaatu nagaya godha? Eenyu jechuu qixaaxa laalessaa ta'e irraa hedduu laalessaa ta'e irraa kan nagaa godhu. Qixaaxa kana kam baana? Haaya ka addunyaa teenna kan aakhiraa teenna gaduma lakkifna. Haaya eenyu nagaa godhe jechuudha. Haaya duuba Khaaliqni illee wayi nagaa isaan godha. Haa inni tokkolleen kan nagaa godhu jira. Nuti gartee rahmata nu godhus jechuudha nuti nu balleessus jechuudha. Haaya alaa kulli haalittu haaya jarri qabame moo hin qabamne? Haaya kama kana kufaaru yatamannuunahu o amhalahum duuba. Gaa innaa ma'a iimaaninaa ma'al khawfi warrajaa'itti jirra duuba. Qul. Haaya ma'al khawfi warrajaa'i mina khawfi warrajaa'i. Faman yujiirukum haaya ma'a kufrikum minal azaabi waadu zaahiri mawdi al-mudmari litaskiil alayhim bil kufri. Haa hasta irra naqe sajjada ka jiru warra balaa. Wa bayaanu jechuudha. Haaya annahu sababu jechuudha fi adami najaatii illee keessatti kan ta'e kan. Faman yujiiruhum barsiisan kan akkana bakka san isman zaahiriin dhufee mire kufrummaa kana irratti tasjila godhe sababaan ammas azaaba isaanii kana jechuudha ibse ammas waa laman kanaaf. Qul. Bakka damiira isman zaahirii wanni naqeef jechuu isaati. Haya qul qul yaa Muhammadu duuba. Huwa. Huwa inni suni inni suni inni qumi inni qumi inni qumi yaa'i inni suni ittiin inni suni inni suni inni suni inni suni ittiin inni suni inni suni akkasani dubbiin ijii yaa'i inni suni inni suni inni suni yaa'i. Akkam jettaan ala seen alaa alaa dhufta duuba gama gamaa gama na golte. Alladhii ad'uu ilaykum jechuudha. Allahan gara isaatti ani isin waamu suni jechuudha. Wan isin barsiisu Arrahmaan. Arrahmaanu. Inni Rahmaani duuba yaa'i. Inni sun Rahmaani duuba. Inni suni Rahmaani duuba. Kanaan duuba gara isatti isin waamu sun Rahmaani yaa'i. Aamannaa bihi. Nuti isatti amanneettiin, nuti isatti amanne, nuti isatti amanneettiin, wahdahu laa nushriku bihi shay'an jennaani, akkasii dubbiin jennaani, Allahu laa yushriku bihi shay'an yaa'i, wahdaka laa shariika laka ka jedhu sani yaa'i. Akeekkadhu gaa. Guyyaa du'aayituu siif hin kaasaameen. Dubbiin takkasiitti zikrii keessa dhufee jira gaa'ee. Wacalayhi. Du'aayi keessa seene dubbii yaa'i. Arrallee deebisaa dirqama hunoo Rabbiin irra kaa'e ja'aa jira duuba. Wacalayhi. Wacalayhi. Isuma qofarratti jennaan dura dursuun kana geennee jirra. Tawakkalnaa isuma qofarratti jennaan nuti hirkanne isa biraati miti isa biraati miti umuura keenya garuma isatti hirkifanna isuma qabna malee wayi ka biraa qabnaa yaa'ii. Fasata'lamuuna. Haaya qofa je'ee akkitti haasawu garee gurbarraa jedhan sun akkitti alaa dhaaluun kaaliqa kanarratti. Haaya ati quban qabdu takka Aadam Haruun jedhu si akkas jechuu ni beektaati. Abdallaa ibn Ubay yaa wama tokko malee waan biraa wasata'lamuuna. Fasata'lamuuna. Fasata'lamuuna isin ganaadha beektan duuba. Man huwa. Ganaadha beektan jennaan ayyee qiyaama waa fagoo miti akeekkadhu yaa'i. Aaya sanuzzi marrata wa marratin fi kulli aamin marrata wa marratiin inuma ja'a. Ka aakhiraatis wayi way fagoodhaa ree iqtarabati sa'atu jenneetu ata amrullaahi inuma jenna. Aayyee siin fide taswiifa ta'khiira kana. Aayyee siin jennaani. Fuulduraa waa xiqqoo jechuudha malee hayyee ni beeytanii yaa'ee. من هو Nama inni duuba في ضلال مبين. Jal'ina zaahira keessatti ta'e ni beeytan yaa'e. Ka jal'ina zaahira keessatti ta'etti ni beeytan yaa'e. Kan jal'ina zaahira keessatti ta'etti ni beeytan yaa'e. Haaya. وفي هذا تهديد شديد ما إخراج الكلام مخرج الإنصاف جاني خرق أبسي سبر البلاغة جاء إذا قراوة فستعلمون خطاب خنان قرأ جاني قسائن قف قسائن تربان كيساتي بيماجي فسيعلمون جاني على الخبر الإنسان جنال فالدرا بيخن جيتشو. قل ما في بكان سنجيني بركة بلاغة إسا بكان سنجيني isin ganaa dhabeeytan jetteen nama inni jallin nama inni jetteen jallina zaahiraa keessatti ganaa dhabeeyta minnaa yoo taates wa minkum isin yoo taates jara lamaan irraa nuti taskaa'eef hin goonu duuba akkatti baama jennaan akkuma reefuun tanagaa in alhakani Allahu jiru san garte akkasitti itti dubbataa jiran jechuudha. Haaya dubbiin fuuldura abaddaan baati jechuudha. Eega akkana taate sumaafuu addaan hin baane egaa kararra jirtanii fi kararra jirtanii addaan isin hin baane haa jedhanii maxxananii haa jallatanii. Zaadatu biriisan jedha. Ilaa riisiin hin jiru. Haa dhiiroo balaagaa kanan beekne jedhu. قل Sila fusaa jedhanii. Haa balaagaa quraana kanaatti saaban ala guddate. Guddateeti deemee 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 gara ta'jiizaa haa dadhabsiisuu kanatti ga'e jenna. Mujizaa kanatti ga'e. Bakka tanaaf dhamaati fakkaatti. Fabuuta alladii kafara jenna. Bakka tanaa fi dhamaati akenna tana yabqa'uu dubbii yaa'ee. Haaya. قل Qul yaa Muhammadoo mee jiyaa malle deebise. أرأيت Jedhee duuba yaa Muhammadoo wayya jedhee ansumaan ajajadha duuba jedhee duuba jedhe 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 mee yaa'ee dirqama jedhuun gaa'ee. أرأيتم Hayyee ara'eetum jennaan kanuma akkatti qaraa kee ka dhugaa biraa jaa osoo hin ta'in gaa'ee. Mee naa odeessaa afaan irra kaayaa jira yaa'ee. Naa odeessaa jennaan jedhe yaa'ee. إن أصبح من إدراك السبب جنة وإرادة المسبب جنة نا أوديسا أفتيبا نمي وا أوديسو حاسا شنان سنيني وابيخي وا أوديسا ميري حاسا شنان رمان تجرا أرقا خنا جرا أرقا خنا جرا آية تنابل أيني قمس لك أدوبين غرا مسببي لك أرأيتم منا أوديسا انتين منا أوديسا. إن أصبح أصبحنا كيسا بوتي يوني في تهدوبا ماؤكم bishaan keessa yoo ni bitee duuba غورا wawran jechuun gadi lixaa yoo ni bitee duuba فمن dachii keessa gadi lixaa yoo ni bitee yaayi bishaan keessan jennaan dachii keessa gadi lixaa yoo ta'e yaayi kulliyyan takka'u kulliyyan jennaan kulliyyan goota yaayi kana goota kulliyyan hogguu jenne guutumattuu amma bishaan nuti itti fayyadamnu kun yoo dileetuma godhee dhabamsiisee qabe dhumme waan dhuganiif haa rooba kana achiin dhaabee ka jirus madda cufa goggossee waayyuu cufa goggossee bombaa cufgannee godhee waayyuu akkasitti yoo acha gahu mee qabtaata jira mee akkumaan isin taatan kun qabee rabbii kan nu dhiise malee akkas ni qajeelche nama haa ta'u immoo maaltu jedhe jannataa fi ibidda kanaatu kaa'amee mire hogguu sanii tokko bichaatu argatee guutama kun hin guutamu akkasitti yoo haada akkasitti dheeressan akka waan hin jirree takka yoo godhe yoo waan fedhanis haa jedhan waan fedhanii haa dalagan itti afarsaa kullu masalu lima khuliqa jenne wasanuyassiru lilyusra lilusra jenne dubbiin kana gaariin asma yoo ni bitaetti maa kun bishaan keessa yoo ta'e غورا Qoraniin kun masdara aslitti akka kalee haasofne tokko dhageesse kalee sun xabaqan isa eeyyee akka isa sana irratti haasofne godhe masdarumaa fi mubaalagaaf jecha wasfiin argame jenna akka rajulun adlunii jennu tokko dhageesse wanni kanaa suuraa kaaf keessatti illee bal'inaan dabre inni kanes kakkana ana asmaa'u itti filadheetin jira yaa bukaasii kun wallee gaay. Qalbiinii garas kutee natti fakkaata yaayi. Inasbaa yooni mite bishaan keessan kuni gadi lixaa yooni bitaeettiin bilkulliyyati jennaani. Guutumatti akka qarreefu kaasusan. Takkaa hoo bihaysu laa tanaaluhu dilaa'u jedhanii. Yommuu dalwiin kanaa mire hamma namni gartee wanti takka itti gad darbee waraabbatuu hin dandeenye yogguu ta'es akkam taatare akkamitti waraabbatta yogguu haara. Haaya akkana yoo ta'e. Faman ya'tiikum. Faman ya'tiikum eenyumaatu isinii dhufa duuba. Bimaa'in ma'iinin. Mee eenyumaatu jennaan isinii dhufa yaa'i. Mee eenyumaatu jetteen isinii dhufa yaa'i. Mee eenyumaatu jetteen isinii dhufa yaa'i. Mee eenyumaatu jetteen isinii dhufa yaa'i. Bimaa'in ma'iinin. Bimaa'in ma'iinin. Bishaan yaa'uun jennaan eenyumaatu isinii dhufa. Bishaan yaa'uun jennaan eenyumaatu isinii dhufa. Lakaan eyna ma'iinan hin jenne gaafa kaan ka zamzam san irratti dhageessee ati. Ma'iinii kanaa jira. Mee akeeka dhugaa dubbii bareeche. Bishaan yaa'uun jennaan eenyumaatu isinii dhufa. Takka. Bishaan hedduu ta'een jennaan mee eenyumaatu isinii dhufa. Takkaa'uu bishaan ijji gartuun jennaan mee eenyumaatu isinii dhufa ilaala sarfii qaba malee jala kuusa. Bishaan ijji gartuun jennaan mee eenyumaa isinii dhufa. Bishaan zaahiraatiin jennaan ka ijjeen achi ilaaltu gartuun jennaan kani waraabbatuu danda'aniin duuba. Eenyumaatu isinii dhufa jetteeni eenyumaatu isinii dhufa jetteeni ni jira kan biraa jennaan inni jiramu hin jiru yaa'ii. Waqad taqaddama ma'ana al-ma'iin fi suurati al-mu'miniin illee ja'a. Achillee ni jira bara. Haaya qara'an wa qara ibn Abbaas faman ya'tiikum bimaa'in adbin jee bishaan mi'aawaa ta'een eenyu isinii dhufa jee jedheen. Haaya qaraatu mutawaatira ma'iinuma kanarratti didaa jirani. Bishaan zaahiraatiin jennaan kan ijji gartu, bishaan hedduu ta'een jennaan kan yaa'un, eenyumaatu isinii dhufa jetteeni, jarattii mee eenyumaatu isinii dhufa yaa'ee. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Haaya asuma. Ni ulfaata wanni kun jedhu duratti.